Madaa shamarran Oromoo yeroo hedduudhaan dubbadha. Shamarran Oromoo hin tuqina ofitti qabaa jee yeroo hedduudhaan dubbadha. Hin tuqina boonillee jee hedduudhaan dubbadde. Hedduudhaan gorsa jechuudha. Kana gaafadhaa kun ammayyaa isaaniiti. Akka biyyootaa boleessa koo. Akkuma jirtu akka mure. Nagaa alhamdulillah. Baay'ee nama gaddisiisa obsa siniif kennu. Maaltu maal ta'e? Gara sa'aatii 11 fa'aamatti kosottee turte. Yeroo sanatti namni qabuu hin dandeenye bittaa boodarra immoo kunuunfannis darbe. Rakkoon si yookiin wanti adda baafame tokko ittiin jiru kanuma malee. Kanuma ammatti wanti adda baafame jiru hagamaayyuu irraa hin buufne bittaa achumarra jirti. Fannoo namatti jirti? Fannoo mana jirti hagammaatti. Hojjettee finyoo diimaa wayii miti? Isuma bakka isuma. Ajaa'iba wallaahi. Biyya itti salphatu isiniif obsa kennu jajjabina kennu. Amma xumuraatti hojjetumaan jirra Dr. Hamza mee information akkanaa nu godhaafi mannis. Maani konkolaataan adaajii hin qabne geef salfiirraa baheen utaaleen nannee yeroo ijoolleen natti dawwalan salfii marraan bahee bakka konkolaataan kun adaajii hin qabu ture salfiin galee uuma seene bakka utaalee man bahee bakka. Baay'ee nama gaddisiisa. Booniin of ajjeessitu hin ta'in kan ajjeesee sooshaal miidiyaadha. Maarra akkuma baay'een keenya beennu namoonni tokko tokko nama lolu jecha namaan jechuun akkuma gootummaa wayiitti akkuma dhiirummaa wayiitti akkuma nama barateetti hubannaadhaan fagaateetti ilaalu. Nama loluun garuu hubannaaf ogummaatu hin ta'in dhiifama naaf godhaa malee faarummaadha. Dhugaa waaqasa jiraataati. Namni jecha namaan jedhu nama hin barannedha. Gannama sammuu doofaati. Jecha kana immoo aariidhaan dubbachaa jira. Waan keessi kona tuqameef yeroo baay'ee namni nama loluu nama hin barannedha malee namni baratee jecha namaan jedhee koomentii hin taane namaaf hin laatu. Yoo waan gootu dhabdellee yoo jabaadhachuun hin dhabdellee calliftee darbuutu sirra jira. Nama loluun faayidaa namaaf hin qabu. Bu'aa siif buusus hin qabu. Sababa nama lolteefis hin guddattu. Sababa nama sana lolteefis namni sunis hin xiqqaatu. Yeroo baay'ee nama loluu akka dhiirummaatti lakkaa'inaa. Yeroo tokko tokko baay'een keenya abaluun loleeraa abaluun jecha akkasiin jedhee jettanii baay'eema ol of hin guddisinaa. Nama loluun bu'aa namaaf buusu hin qabu. Kunoo boonii galaafate malee bu'aan akkatti bule abbaatu beekaa ollaan bultee beekaa jedhan. Waa'ee namaa dhiiftanii utuu jireenya mataa keessanii jiraattanii baay'ee barbaachisaadha. Waa'ee koo anaaf waaqatu beeka. Waa'ee kees siif waaqatu beeka. Malee waa'ee koo namni naa beekuu hin danda'u. Anas waa'ee namaa beekuu hin danda'u. Akkan itti jiru anatu beeka. Kanaafuu utuu of tasgabbeessinee jireenya mataa keenyaa jiraannee baay'ee filatamaadha. Dhiibnee boollatti wal gashuurra. Yoo dandeesse jabaadhu, tattaafadhu, naan jedhii na gorsi. Hin dandeessu taanaan waa'een koo sin laallatu darbii deemi. Atis jireenya kee jiraatta anis jireenya koo hin jiraadha waan ta'eef. Kanaafuu hin jabaataa boonii waaqayyo lubbuu keef jagnata haalaatu. Joosii ati immoo jajjabina siifa kenna. Guyyaan kun akka dhuftu ergixeenyaan tureanii. Kanaafiyyuu anaan immoo jireenyi nagayeera. Hojjedhee jireenya jiraadhus argeera. Warri isin gaddisiise dhiifama. Maatiin koo obboloonni koo hiriyoonni koo hundi keessan dhiifama guddaa naa godhaa. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu hojii yookaan gaa'ela osoo hin taane kana booddee boqonnaa naa kennu du'a qofaadha. Kanaafiyyuu anis bakka ani fidadhe deemaan jira waanta ta'eef isinin jaalladhaa. Yeroo gaarii turtii qaarii qabaadhaa.